Har'a daawwattoota tokko baay'ee tokko sin taajjabeeni. Ameet yaa warra baalagee haasoftan yaa qaanii keessan. Mucaan tokko maal jetti seetan yaa qaanii Yesuus jetti. Bannagaraachin laa ani jireenya koo, kaayyoo koo, eenyummaa koo nama eeggatee beekudha. Dirqama amma kana nama faana walitti na buusisu hin jiru. Dirqama nama dubartiidhuma waa'ee kanaa nama faana haasoftus miti jechuudha. Isinuma piraankii gochuu barbaade ofii koo karoorsee warra kalee na shoolu har'a mee nan laala waan ga'ee tokko hojjadhee jedhee sin laale jechuudha. Baay'ee kan nama garramu garuu arraba kalee ogeetii dubartii akkanaatu takka argeen beeku xinqaqee bakka miidiyaa irratti hojjettu har'uma. Anuu ila qomaaxaan jenne, shaanqallaan jenne, hudduu haadha keetiin jenne, maalitti hin jenne fakkeenyaa jechuudha. Maalitti ittiin jenne, maalitti ittiin jenne miti jaartiin kana minaamina jedhee naasa'e. Isaa fi dubartiin hunat daandirratti guddatte baay'een ishii koomantii naa kennite baay'ee jira jechuudha. Nama shaarmuxaa jetti shaarmuxaa an amma jecha kana jedhee haadha eebboo abaaree hin jenne. Kana jechuun nam beektu iddoo ofii of madaalte iddoo ofii teessutti na madaalte jechuudha. Maaliif situ akkasi ka jechi sunoo arraba irra si dhufu ulfaata. An amma isa amma jedhe sana baay'ee natti ulfaata na ishee ba'a jechuudha. Ripilees beekaa isinii deebisuu dhiisee warra koomantiis beekaa kolfeetan beekaa waan baay'ee haasa'e jechuudha. Banagarachilla afaan koo keessa wanti yaa gadhitti yaa shaarmuxitti yaa maalitti itti yaa maalitti itti jedheen jiru. Jaartii gadhee kana jaartii dulloomtu kana beekaan jedheen ishee kadhadhee maali biyyee na kaa'e nan jedha miidiyaa irratti baheen kana godhaa iskii nan laalaa jedhee kadhadhee tan dhugaa dubbachuuf. Haadha ebboo iddoo kanattan jaaladha maaliif seetan kazamadee balaa haadha ebboon jaaladha kan isin garramu. Maaliif akka beektan akka beektan beektu Finfinnee naannoo kamii baatee Finfinnee mana shanatu dhaqe achii baatee sa'aatii nan da'etti baay'een kan hin miliyoona kenneef kan hin kumaatama kenneef kan hin itti ijaare otoo dhufeetu nan eebbisin dura fiigdee dhuftee achii baatee mucaa ishee manatti gattee fiddeellee hin dhufne. Nan dhufa yeroo ishiin jettu mucaa manatti dhiistee hin dhufne adaraa waaqa bultee galta. Fidii koottu hin jedheen gaafa nan dhufeettu. Hin qaqqabna jedhanii dhufan ganama ba'anii galgala 3 moo waan ta'etti mana isaanii gaa mucaa sanarratti jechuudha. Manaallee hojjettuu hin qaban. Anda'u bimootennaa bimoot ishiin arrabsus isheen tuqus eenyumaanuu ishiin madaatu. Dhiifama naa godhaati haadhoo koo beektu ishiin madaatu naa guutuu didi. Naa guutuu didee naanuu dhadhe ishii bira malee baay'een kaayyesse edda isaan fa'ii as dhufanii jechuudha. Dhugaa dubbachuuf abbaan eebboo walisoon dhufa. Hojii qaba jechuudha. Hojii qaba ni dhufa waan ta'eef. Ani dhimma maalii akka dhufu hin beeku. Ani nama kanaa sa'us miti. Abbaa eebboo nama kana gorsus miti. Ani dubartii immoo abadan jireenya koo keessatti waan akkanaa nama gorsu. Ilaa namni sun hin jijjiirama sirreeffadhu. Ilaa nama sana kaleessa yeroo fayyummaa isaa yeroo ogummaa qabu yeroo bareedina qabu jaalatte itti fayyadamte har'a yoo qoram jedheen illee nama gorsa wajjin irratti du'a malee nama akkas jedhee nama gorsu miti. Nama kaayyoo isaa irratti jireenya isaa irratti waan akkasii barbaadus miti. Namaafis nama hawwuu miti ani jechuudha. Ashama daawwattoota ko keessaa keessaa kan arraba keessan to'attan isiniif nagaa guutuun dhaama. Warra kaaniifis nan dhaama. Bargix nama nan arrabsu. Nagaan guutuun iddoo jirtan bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Ani nagaa kooti galata Waaqayyo. Beekatiifan car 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 jedhee dubbadhe jechuudha. Waggaa 4 isiniin jedhe yuutuubiin kooti. Yeroon hojjedhu kanatti ogummaa waan qabu, waan ijoollee mana arabaa galanii barsiisu, waan gaarummaa laphee isaanii, waan an argee ofii miidhame akka isaan hin miidhamne kana haasa'uun alaa waan biraas hin qabu. Koomantiin ga'een tunaa barreeffamee hin beeku. Gaafa tokko mucayyoon tokko na arrabsite dhiissi gadhee akkanaati jettanii kan na gorsitan na jaalattaniin haala kan baay'ee isaan argine. Garuu arraba sanaan har'a otuman dogoggore ani foon sana otuman dogoggore nama miti jettan bakka waan baay'ee haasoftan hin ariifatinaa yeroo jedhu maal sitti fakkaata seetan. Biyyaan baa yeroo teessanitti hin ariifatinaa. Waaqayyoon maal jedha seetan qorii ilaali jedha yeroo tokko tokko. Qoriiti ilaali jedha. So ani gaarii ta'ee sin qoru koo miti garuu iski afaan kalee na shoolu sana har'a immoo nan laala eetuman beekaa viidiyoo sana ilaala eebba biyyee na kan nan hojjedha waan kana Nan godha waan kana viidiyoo lama lama laman dabarsu hin jedheeni ishi naan jette sila na jaalattu na eeyyamte of na abaarsistu. Abaarsa noormaalii waan hin taane kuni waan eeyyuu qabu. Maaliif qomaaxitti, buditti, fugitti, shaanqillitti hin jenneen waan shaarmuxitti, kamitti hin jenneen. Hin jedhus wanta akkana abadan arraba koo keessaa hin bahu si jammar si jammar. Isin garuu በጣም yeroo tokko tokko yeroo hariifattan of to'adha. Maaliifin isinin jedha seetan? Amma ariifattee barreeffama jecha ga'ee barreessunuu as keessa isa jiru kuni si baasa. Si galee ani mee karoorsee kana siin jedhu maaloo kana jedhu sodaacha biyyee na kaayi natti hin mufatin jechaan ishee kadhadhee jedhe jechoota. Beekan immoo lablab jedhe. Maamaan gaagan iddoo gurraa gahu. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው guutuu mee iddoo kamitti artifishaalii hojjedhu fuulli koo guutuu. Kiristoos qallaali hin jaaladhu maal akka ta'e hin beeku. Hir'ina tokko hin qabu. የሆነ ብቻ ግን wanti isin naasuuf yoo nama kushkushee amma nama takka hin geenye baatee haasofte. Anaan kan kana jettu hamma nama harka citaa tokko maal jechuu dandeessa? Nama jajjaabaa tokko maal jechuu dandeessa? Nama funyaan hir'uu tokko maal jechuu dandeessa? Nama hidhiin uumamumaan jalaa bade tokko maal goota? Nama mataan qircicummaa tokko maal jetta? Ani guutuu kanaan kan kana jette. Baay'een na dinqisiifatan naan hin jedhamu. Bargeet kabajaadha eebboo qabdanii haasoftan yoon jedhe yeroo ishiin mucaa dhukkubsattuu san baattee viidiyoo tokko waraabuuf baay'ee dhiphatti. Halkan hin raftu guyyaadha teessi. Rigiyoo isaatii argatte rafti haati eebboo. Annan beeka maalummaa ishee. Yeroo sana keessa fayyadamtee viidiyoo tokko hojjetti. Meeqa laaltuuf viyuu 160, viyuu 200, viyuu 700 yoo namarratti waa hojjatte kuma galchituuf. Hiree boyyattu haadha dhoqxe ani ushataa አልወድም ሲጀምር ብትወዱት itoo jaalattani itoo kabajjani haati eebboo baqa ba'aan mana ga'u baattee teessi dubartii ulfoo guddoo kabajamtuudha otoo jettani viidiyoo cablaa qoftee hin jettee la mucaa kuma laalaa jettee akkana hojjette bicha 20,000 30,000 laaltaniit akka mana teessi waan ta'eef gargaaramtu ofii ishiitii vaaziliinii bitattee mucaa ishiitii daayipparii mucaan sun daayippariin halkan guyyaa yeroo irra oolu vaaziliinii barbaachisa. Ayideen nuti amma waggaa 2f waggaa 3 taa'utti vaaziliinii hammamiin amma binnu beekna. Guyyaa qilleensa kennineefi maal goone mucaa ishee sun garuu ol jettee dhaabattee hin fincooftu ol jettee yeroo fincaan qabina qaben jettu amma saami dhugaa waaqa namarraa wirxiffatee bu'ee dhaabatee fincaa uffata irratti isaa fincaa'u. Garuu mucaan sun sana hin dandeessu. Viyuu 200 300 ilaaltanitti amma akkanatti haasoftu gootanii hin jaalattu haadha eebboo. Isa dhugaa dubbachuuf hin jaalattu jechuudha. በምንም ተአምር inaman kaayyoo kanaafan jalqabe anuyyuu isin laaluudha. Sobo soboon biyya lafaa Kiristoos ምስክሬ ነው. Yeroo hundumaa haqi faqinal nan jaalatin eenyuyyuu jechuudha. Haqinala baay'een deemu baay'een fagaadhu maaliif warqiin hin ciifne jechuudha. Otoo haadha eebboo jaalattani waggaa 4 5 dura jalqabde yuutuubii sabiskiraabii ishii 15,000 namni viidiyoo tokkoon sabiskiraabii 80 70 galchaa. Keenyaa of onfolee arrabaan kun pip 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 isinirra ana waayee Itoophiyaa keessa taa'e jedhee yaada. Hin sobinaa soban hojjetina. Haadha eebboo jette jette haadha eebboo yaabbatte mee maal gootuuf haadha eebboo oduu afaanii malee. Yoo nama taate waayifaayi biyya ambaatu hojjetta. Yoo nama taate fayyadamta. Yoo nama taate bilisa ooni illaalin teessee akkanatti viidiyoodha. Saaqee achi kaa'e alakkaa ofii. Haa daawwatamu. Alakkaa ofii. Mucaa ishee fayyadamtu. Quuqama ishee too barbaaddu. Miidhama ishee hin barbaaddani. Otoo amma akkanan jedhu haasa'u kana godhe. Ammam iddoo buutanii fi kabaja kennitaniif ammam jaalattan. Baay'ee tokko isin taazzabuu jedheen kan hojjedhe. Maal akkamitti akkanatti fidee hin beeku kana hojjechuudha. Ani piraankii baay'ee hin jaaladhu hin beektu jechuudha. Kanaafi baay'ee ariifatina dubarri biyya hambaa jirta yeroo baay'ee isiniin jedha. Daddafee dubbachuu koo kan immoo viidiyoo duraanii beekaan godhe yeroo isin arrabsitan beekaa bakka yohuna arrabsite haa jedhan mee jedhee beekaa godhe ture. Dubbii immoo an dhuguman gaarummaadhaan maaliif seetan korrojee asii qunxuree miti ofii koo keessa as keessa waan jiruun dubbadha waan ta'eef dubbiin nan dhibu. Namni dubbatu immoo natsa qulqulluu namni beekee dubbatu. Nama ee aa ee jedhutu xiinxalaa nagaranyaa ishii kanarraa hambisuu ishii kanaan na waraanu ishii kana dhiisuu ishii kanaan kana na godhu ishii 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 kana nan madaalqu irraa nan bisa jedhee kan dubbatu warra nagaranyaa jechuudha. Warri dhugaatiif qulqulluu jechuun isin dhibu bakka dubbiin arraba isin dhibu. Maaliif seete? Minim bakka nutsuudha bakka adda baastee jirtu. Jechoonni gadheenis arraba keerra hin jiran waan ta'eef gaarummaadha namaaf kan jettu ala baasta jechuudha. Kun nama tokkoof ni mijata. Ni fudhata namni lamaaf sadii waan kana ogummaa kana jetteeti fudhatta jechuudha. Kanaaf dafee dubbachuun kun yookiin beekaa isinitti yeroo maal lafa laftii kun maa akkam godhatti kun arrabni immoo gaamaa እግዚአብሔር እኮ ነው የሰጠኝ። ኮንፊደንስ አለኝ ሙሉ በሙሉ። ለምን hir'uun qabu otoon hir'uu qabaadheen boo'aa na boochiftu turte. Hin qabu kaan ቀላል ittiin hin tasnaanna'u. Kanaaf anillee beekan piraankii yookiin immoo yaada kanan burqisiisee beekaa akkas godha jedhe malee an dubartii irratti lamin massalash har'a bareedinni yoo jiraate boru danfiif tokko bu'ee balleessuu danda'a. Har'a guutummaa koo yoo na jaalatee natti dhufe namni tokko boru gimmaashni koo tabalaasha'uu danda'a. Saatii sanas na jaalachuu qaba nama. Abbaan heebbuu saatii mucaa kana afaan ishiin mana keessa rakkattus irraa jijjiiramuu hin qabu. በዛው ምን ደግሞ ሴት ነኝ waan hundumaa kan argite dubartii waan hundumaa tuxxee beektuudhaan. Namni tokko sobeellee gorsa nan barbaachisu. Gidduu kanaan maalan argadhe seetanii baay'een argadhe dhokattee kan haasoftu baay'ee jechuudha. Ishi isiniifan galaa isiniifan xumuraa jechuudha viidiyoo isinitti hin dheeressu isiniifan deebi'a waan baay'eetu hafaa waan ta'eef waan baay'ee wanti bartan isin barbaachisa Itoophiyaa keessa teessanii waan baay'ee hubachuu garuu haasaa sobdanii haadha eebboo jettee jettee yaabbatte mee maal gooteef haadha eebbooti view subscribe 15,000 baatee view 200 laalaa jirtuuf si'am ana koomentii barreessu garuu 150 180 maal dhattee ilaaliniif duratti viidiyoo yoo ishiidha mararsiifatte dubartiin kun bar karaa Kiristoos xiqqoo ittiin qoramii ilaali jedhee waan itti kennedha. Malee waan ofiishii jaalattee gootee miti miti fakkeenya waan inni irratti hojjedhe kana sila tarii mararsiifattaniif gootan yoon isiniin jedhe jechuudha. Maa viidiyoo gadhees sittis hin tolin sittis hin bareedin waan barumsa qabus hin ta'in saaqxee maachiin kaan bilbila kee haala akka hafaa hojjetuufi mucaa kana kun waggaa 8 baattee teessi yoo mararsiifattee faadha eebbooti. Yoo jaalalaadha eebboo qabaatte yoo kabajaadha eebboo qabaatte eenyuyyuu ishiidhaan naaf hin qixxaatu dhiifama naa godhi. Inda'u minim homaa naan godhin ishiin kana booda omaayyuu lammatallee dhuftee nan laalin fakkeenya omaallee ani dhaqee hin laalin. Gin waan baay'ee sii godheef miti nam gaarummaa tokkotu yoo nama taate irraanfachuu hin dandeessu jechuudha. Dhufaatii isaan gaafa dhufanii eenyummaa isaanii dhufaatii argitanis ani immoo waan biraan arge. መቼም ቢሆን otoo wanti bakakkaan qurxee adda adda nama baasu dhufe በምንም ተአምር እረሳለሁ ብዬ አላስብም። ያው ስጋዊ ሰውም ነው ግን hin beeku malee jechuudha. Kanaaf baay'ee na riifatina. Piraankiin kana lama namni wal cafacafee hojjetu wayitu jira. Amma kana baalagaayinaa jechuudha. Baalagee ta'uun immoo eenyummaa keessan ibsa. Eenyummaa keessan. እሺ እህቴ ጊዜ ብራት ሲደቢያ ሰፉለጤን eenyuun qabne yoo hin qabne yoo hin qabne እኔ እኮ እናቴ እህቴ ልንገርሽ በእናትሽ ልንገርሽ ልንገርሽ በእናትሽ እኔ እኮ ያለ እናትና ያለ አባት ያደገች ሴት haadhaaf abbaa malee kan guddatte otoo guyyaa tokko hin kufin otoo kufaatii tokko keessaan bu'in of barsiisee xumuree na boodaa kan jiran guddisee irbaata isaanii kan ta'u madabii xinnoo beektu ol irratti bahee ishiirra taa'ee tolchee fi laadhee fi obaasee warra na duuba jiran ijoollee 4 fi 5 guddisee achi baradhee kolleejii qaqqabee nama jabaa faana taa'uu jammare ji'a 7 hojii mootummaa jalqabee biyya ambaa immoo dhaqee shintibeetii dhiquu jammare biyya amman hojjedhee dhufu keessatti immoo baay'een na qoree firri haadhadhee haadhadhee dhufee kabajaan የሚታየው ይሄ እኮ አንቺ አይደለሽም እዚህ ላይ ያደረግሽልኝ። እሺ ይሄ በጣም ትልቅ ክብር ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ታውቃለሽ። Galtee kan akkanumaan godhattu miti laa kun. Akka warqii beektaa lafa keessaa gungulamtee cuunfamtee baatee warqiin ibiddatti baqxee minaamin warqii jedhamtu miti. Akka sanatti sana bu'ee sana ba'ee sana ba'ee har'a qoratamee kun narra taa'e malee zim jedhee miti. Baay'ee jiru warri xir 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 ammina mina mina geenyaan kuni kabajni kun irra taa'u kan dadhabe baay'eetu jira. Amma har'aattuu kuni na argatee kabajamu eenyummaa koo agarsiisa. Waggaa 8 biyyaan baataa. Isheen kan galtee tokkotti luqqaatee nyaatamtee ii jetti miidiyaarra. Ani kun haftuu hadhee kabajaan jaarsummaan deemee kuni dura naa ta'ee kuni lammata gaafsa argii naa ta'e kabajaan dhiiratti dhufe. Ichiin እንዳትረሽ ስትሰድብኝ እንኳን አይሰማኝም። ለምን ክብሬን ማን እንደሆንኩ በራሴ ስለማቅ ኮንፊደንስ ስላለኝ ማለት ነው። Har'a dhufteetu mati wanti sii barreeffamu dhufee naa barreessite ichiin ichiin የምታክል አይሰማኝም። ለምን ክብሬ በቃ ግልጽ ያለው ነገር ምንም nama asradda'u nan barbaachisu ka. Dubartiin tokko yeroo kanatti bara kanatti kanaan kabajamuutti buutee baatee teessoo sii kaanii si jalaa butanii teessee moo argattee moo kaatee moo iddoo sanaa jedhamteet kana bira geessa. Sim jettee miti. Eey yookiin bittee fi dhuftee maaloo natti kaayyattaa nati. Ani እዛ ቦታ አይደለሁም። Isheen gubattee baay'een biyyi gadi hin qabne ምናምን እኔ ቤቴን እናቴ እንዴት እንደማስተካክል እንዴት akkamitti akkan kabajee jiraadhu anatu beeka. Akkamitti akkan jiraadhe eenyummaa koo qulqullina koo kabaja koo waa'ee gaa'ela kooti waa'ee minaaman. No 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 barreessuu dandeessa lamin masalash suuraa koo bicha na argaa jirta. Ishi na argaa jirta suuraa bichaa waan ta'eef. Innaate kun ikkoo ani bitee dhufee hodhu maaloo natti kan jenneen baay'een akkasitti kaawwatanii jiru. Qubarra jiraatullee baay'een akkasitti kaawwatanii jiru. Ani garuu kanaafi hin ariifatin waa tokko hin ariifatin በቃ ምንም ቅናት ምtu na keessa hin jiru. Ani natsaadha eenyumaafu naman walloleenis hin qabu. Eebbosi mucaa ishii kanas akkanuma ani na baare malee ani mucaan dhugaa waaqa. Mucaa ishiin biyya koo kana jirtus akkanuma hin beekaatti butadheen mucaa dhugaa dubbachuuf. Mucaa ishiidha hin eeyyamsiifne iyyuu. Akkanuma itti butadhe beekatu beeka qoreetuma isin ilaala itti butadhe malee qallaali jaalala hin qabnu. Ila mucaan dheengadda dhadhaa naa fiddee baqsitee as naa keessee deemte mucaan dhugaa dubbachuuf. Ani nama tokkoon jibban qaba. በጣም ፍቅር ያለኝ ሰው በዛም ደግሞ ይሄው ፍቅሬ jedhee isinitti agarsiisaa miti. Akkaataan namatti deemu qas jedheen yani yeroo hundumaa jechuudha. Baay'ee isaa gabbi gabbi gab moggi boq boq hin jiru na bira. Kanaaf eebbus tuqee hin jiru, mucaa ishiisaas tuqee hin jiru. Ani nagaa kooti kibreen kosa jirutti jira. Ani of hin beeku utumati na amanuu baatte, utumati na dubbachuu baatte, utumati koomantii na barreessuu baatte ani ishuma sana. Maaliif gaararraa miti kanam. Garuu qoree ilaala qomee nama koomantii akkana sobee ogeettii ati maal jedhaa minaamin jettan san qomee kanan godhee ilaala jedheen ofii koo yaada burqisiise jechuudha. Otoon balaa kanarraa caalu hojjedhe yaa gudii keessan otoon dhugum gooseesee anamma nama moo akkamittan waa'ee namaa kana kana haasa'a. See xiqqoo sammuun keessan akkam isinii fudhate amma qoy kan biraa miti. Otoon immoo yaada keessan koomantii keessan hin barbaadu ofiin godha koomantii. Qoree isin ilaaluu barbaadeen. Akkuma isinitti hime Waaqayyoon qorii ilaalii jedha. Yaa qaanii kee yaa qaanii Yesuus jedha namni yeroo nama taajjabee dadhabu. Maaliif kan nama amanaman godhu kan Waaqayyo waan ta'eef. Yaa qaanii kee ishii barreeffama waan baay'ee barreessite. Yaa qaanii yaa qaanii kee anamma san ishee ma'e. Yaa qaanii kee silaan beekamtu bargixuma. Hin beekamneen akkasuma qilleensa irra malee antuuta fakkeenyaa amma bifa isaan ilaaltan maaliif uree baachiin seenaa si ምናምን ምናምን waan ta'eef. Leenci immoo hambaa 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 jechaa namatti dhufa. ይሄም እንደሚታየው እና haadha eebboo, I love you too, too much, too much, too much. እግዚአብሔርን ቀላል jaaladha. Sila dhufteef miti በቃ እንዲሁ አከብራታለሁ። በቃ እውነት dhaqee mana ishii guyyaa 2 በጣም gaafa 2 dhaqeen viidiyoo toon hin waraabin beekaa galee akkana laa dhufeen galee በቃ kanaaf yaa qaanii keeti isheen waan baay'ee haasofte. Maaluma koomantii amma ana kanaas eebboo lolee waan maaltu waan wantaan si barreessisiisu si geesse fakkeenya. Dhiisi intalu maa akkan goote atoo dubartiidha jechuun uumama namaa keessa jira. For example, loon ati hin tolle maa akkan goote atoo dubartiidha hin jira. Dhiisi abboo waan akkanaa irraa ittiin hojjetini dhiifama gaafadhu ni jira. Dogoggorteen ni jira. Har'umaan dhuftee kan nama hin beekne muluu kan nama hin beekne muluu akkattiin kolfu akkattiin kolfu ani እናቴ መቼም ቢሆን ቅናትም የለኝም። ምን ቀርቶኝ ነው የምቀናው? እኔ siluma dubartiis immoo dhimma hin qabu ani jechuudha. Fakkeenya maaltu na hafe? Gaa'ela jennaan kun kan eebbifamu. Gaa'ela jennaan kibiriidhaan, jireenya jennaan kibiriidhaan, ilmoo jennaan kibiriidhaan, nagummaa jennaan nagaa waggaa 8 hojjedha jechuudha. Na dhukkubu na ciniinu kanooti bifti. Baay'ee argita waggaa 3 waggaa 8 16 hojjetee kan daandiirra buchillaa mar'imaan barbaadu kan ta'ee jiru baay'eetu jira. Maaltu natti hidhatee na qannaasise? ኧረ በስመ አብ! ሰው የሆነ ነገር ካጣ qannaate namaan jedha malee akkanumaan hin jedhamu. Jechichi mee jechi iddoo iddootti madaala. Kanaaf yaa gudii keessaan isinifan deebi'a viidiyoo biraa ta'e. Kunuu isinii gala yoo isinii gale garuu isinifan deebi'a. Haadha eebbuu koo, I love you, dhiifama garuu kan hin beekaa akkasiin jedhe yaa'u dhiifama si kadhadheen adaraa siin jedheen dubbadhe kana daawwattoota qoqoree ilaaluu barbaadeen osoo hin balleesse iyyuu meeskii hin dogoggorte intalo kalee gaarii jirta naan jedhu moo dhiifama gaafadhu dhiisin godhamu jedhu moo baalageen immoo baalagee taate ni ariifatti moo qo'iskii jedheen malee ani dhimma namarraa waa'ee qinaatii namarraa waa'ee minaamin meqqaartoobbi. Tokko immoo jirti la safara kana kan gubatte ishiidha isiniif deebi'a. Koomantii ishii faanaan isinii deebi'a. Eenyummaa ishii faanaan isinii dhufa. Hin badde achumaan. Dhugaa barreeffama barreessinaafiin barana yaada dubbannaan achumaan badde. Lamin haqaataallu. Ji'a 6 dura koomantii gadhee naa barreessinaanan keessan qoradhee bira ga'e jechuudha. Innaa amma maal jettii baqa gizee biraan isinii deebi'a. Maali akka ta'e immoo ishiin በጣም ትዳር ላይ በቃ qeensa baastee kan jirtu ishiin baay'ee gubattee bakka waan gootu karaa ittiin seentu waan dhabdee fi achi teessee bilbiloota namaa fuutee koomantii naa gooti. Garuu ani durarra gahe. Durarra gahe waan ta'eef baay'ee natti dhiphatu. Ginati otoo bobaatu hafte. Isaan kun illee otoo hin beekini kaleeoo nagaa qabdee har'a kummaa mana namaa keessa yookiin gaa'ela namaa keessa galtee aniiti isaan kun dhugaadhaan deeman. Isheen sana dubbattee siifin dhufaasii maal goota ati godhatta ofte. Anoo nama sanaa miti laalkaan. Annama sanaa miti. Ana eebboos kanan goon mucayyoos kanan goon yoo barbaaddan boru bilbilee waamaa dhufti viidiyoo wajjin hojjenna mucaa. Asuma mucaan daqiiqaa 5 baajaaji ani immoo daqiiqaa 2. Kanaaf ati gudii kee goodattafte laal kun akkatti goodattafa mahaalii kan jiru bara.